Dubbadhu, odoo shari'aa qofa taatee maakama kafalee achiin deemaani dubbadhu. Ammoo san hin feene, nama kiyya maraan araarama jedhee, waan aadaan jettullee ho'a harka harka kiyya jedhee battalaan dhufeeraani dubbadhu. Ammoo tanu fixaa jiruun gurbaa warra liyyeetii fi ani dubbadhu. Akkasi ati Oromoon naa hubadhuu fi ani dubbadhu. An kaleessallee warra nama harka waa ta'e irraa dhufeeruu fi ani dubbadhu. Warra dhiigaa, warra qora dhiigaa fi isaaniif ani dubbadhu. Ammoo ta isaati ufin naa fuuta, ufin naa goota, ufin naa fuuta, ufin naa sistaanii araaramtaa fi ani dubbadhe illee bu'ellee. Harree isin eesa'ee idaasaa waa takka waa lama qabaa isin eesa'ee Feeyisalii fi Kaalidii fi Caalaa dubbiin tun laaltee jirtii fi isin eeda'ee, manaa baateenii jirtii fi isin eeda'ee, manaa baay'eenii fuudheen hin galleenii fi isin eeda'ee. Manaa fuudhanii baaniiniif isin eeda'ee, fuudhanii hin galleeniif isin eeda'ee, du'aayyuu fuudheen hin galleeniif isin eeda'ee, marqa irraan buufdee isin eeda'ee, bahee hin iyyinee fi isin eeda'ee, dhiisee biraa galee fi isin eeda'ee. Dubbii hin laalee, akka isin jedhu kana hin laalee, hin laalee, keessa laalee, haga silaa Rabbi na mul'isa takka hin laaleef isinii kenne. Keessa ajjeechaa keessaan qabdu. Ufii fuudhamaatee ijaajjite jedhanii fi isinii kenne. Gurbaan ajjeese jedhee amanaa dhibbaatiin dhufe. Jarri hoo maal godhatte jedhee battala gaafadhee fi isinii kenne. Jarri edaa haraqee dhugaa godhanii hin ijaajjanii iyyuumaa waa tokko hin dubbanne waan jedhe lafa kaa'ee isinii kenne. Irraas deebi'ee isinii kenne, egaa adamaan gubbaan haa argame jedhee isinii kenne. Jara yakkaan dhaqqabee jiraa fi isinii kenne. Yakka uume abbaatiin dhaqqabee jiraa fi isinii kenne. Nama baateen hin galleeniif jedhee jiraa fi isinii kenne. Hin iyyineef jedhee jiraa fi isinii kenne. Bakka du'etti marqa irra hin buufne jedhee jiraa fi isinii kenne. Fuuteen galleeniif jedhee jiraa fi isinii kenne. Ufii dheettee biraa galte jedhanii fi isinii kenne. Saniif yakkaan dhaqqabee jiraa fi isinii kenne. Yakki dhaqqabeeni qarshii lafanaa 75,000 dhaqqabee jiraa fi isinii kenne. Yakka malee gumaan qaban. Quca qaban. Waan qucaa qaban. Waan qucaa yakka itti muree jira. Isiisan na as dhiyaatee. Amma waa'ee jaraa bakka kanatti kaasuun maaliif barbaachisa? Kun barbaachisaadhis. Mee haadhatti jana eegi. Na dhiyaatee waan kana naan jedhee jiru. Anillee sanuma si ibsuuf. Guyyaan hadhaa kamaan mush fixatamaan mushiif taate. Waan jaraan qabdu, waan jaraatiif hin teenne. Ilmi kiyya qaama achi waan jaraa maa kaasan jettu, waan jaraa naa araarame isiin jedhaan jiru jaraan agarre, isiillee akkasitti beektaaf isinii kennee, maamushi hadha guyyaan ka maamushi isinii kenne kennii qofa. Kootu Siisaa Ibraaduu kootu. Kootu Kamaal Ulfaataa kootu. Kootu. Amma maal naa kaa'e murtiin? Waan naa kaa'e, waan guyyaan qabdu naa kaa'e. Amma waan guyyaan qabdu kaa'ee, waan kaleessa deeme himee, waan guyyaan qabdu himee, waan adhaa jirtullee himee, amma adaa qoraa araara murtiin gara jirtu deemta, uumee waan kaleessa irraa bakki tun qabdu irraa fixxa, qoraa itti deebitee qabda jedhee naa kaa'e tana yaa'uufi sii yaa'a. Siyaa yaa'u. Koota. Koottaa Kamaal Ulfaataa. Jirti ree? Ee jirti. Maaltu jira? Waan jirtu. Si eda'e. Deemi deemi karaa keessa. Si eda'e, amma maarree gurbaa haguugguu as gurbaa haguugguu irraa mulquxaa fi sii kenne, hin fixxaa fi sii kenne, batara qiibsinaa fi isinii kenne, nyaachisni jedhanillee harkuma isaanii harka silaa nama faameelitti aan abbaa ta'e haa ta'u harka isaa irraa nyaataa fi isinii kenne, ilma godhattaa fi isii kenne. Koota. Waan tana gootaaf isinii kenne, hin dhiiftaa fi ati marti maammushi hin dhiiftaa, hin araaramtaa fi isii kenne kenni qote. Koota. Amma maal naan jedhe murtiin? Waan naan jedhe, amma dhiiftaa fi tuftaa fi hin araaramtaa fi isaas fuuta. Haguugdee as fuutaa naa kaa'e. Amma adaa haguuggatee dhufa, haguugguu dhufa, sardoo qabee dhufa, jaarsa jala kufa, amma adaa harka ajjeefata atii nyaata, amma harka isaatii nyaachiftee, harka isaatii obaaftee, amma adaa haguugguun battala tana fuutee, sardoon bakka tala tana fuutee irraa baafta, amma warri ajjeefata warra bakka harka irraa nyaatuu fi haadha harka irraa nyaatanii fi abbaa harka irraa nyaatan naa kennita jedhee naa kaa'e tana itti yaa'uu fi sii yaa'a. Isin yaa yaa'u. Yaa. As kenna nama ta'aanu ka harka irraa isaa irraa nyaatu. Nama garii gungumaa jira. Kan gungumaa jiru Sindhu. Gungumaa kana haa walaayee. Namni baabuu uffama wayii. Stay there. Or left. Wake up. Kun ambasaadaroota Itoophiyaati. Illee maanguddoo Oromootii ta'u geette. Ambaasaadara Itoophiyaatiif ተወካዮች ምክር ቤት itti gaafatamaa. Okay. Namoonni tattaa'u isin agartan kun ambasaadarota Itoophiyaatii fi ተወካይ ምክር ቤት ala dubbii kanaa Oromoo lamaan jidduutti buutee ilaaluudhaaf akkuma isin agartan kana dubbiin akkuma lafa jalaan dhumattee amma araarumaa fi waliin waamanii. Warroonni hadiyyaallee ka duubamu mul'atu sadi. Isin miseen isaanii jarri fuulli irraa fakkaata. Iddoo guutuu kaasee ta'ee. Amma qophiirra jirra ambasaadarootaa fi maanguddoo gara lameeniyyuu walitti baasanii haasa'aa jiranii iddoon tana isin gartan kana konkolaataaleen kan dhaabatu warruma keenya fide. Amma araaraa fi namichi araara kun waame Maamush Wasaanaa ka jiran ka isatu gumaa fixadhaa, yakka yakkame kana gumaa fixadha jedhee gumaa san fixuuf asii waliin baane. Akkuma isin agartan kana amma Maamush fiduu deemanii akka inni kufee dhiifama kadhatu obsaa eeggadhaa. Mee ilaallaan isa illee takkaan agarree ammuma laaluuf dhaabachuu jira. Sagaleen Gammadanii namoonni kunniin agartanii ijoolleen asitti jedhanii obboleessi keenya Muhammad Sa'id agartanii harka namaatiin jiru araara isaatiif agartee gosti lamaan karaa agartee warra ajjeesillee fi gara warra jimmallee gara arsiitillee fi dhufanii ammaan tana asitti agartee araara kana guyyaa har'aa xumuraatiin jirra. Namoonni bakka dhibee jirtanillee ka waan kana dhageettan, ka wanni kun gurra isin seenu, akka histiriitti fudhatamee yookaan akka agartee gara nyaattummaan namni lubbuu walirraa balleessu tokko walitti dhufee karaa gammachuutiin karaa agarteetiin gaddi jirre akka deebi'amee waan sanillee itti dhagaamne dubbiin kun hobba'uu isaatiin dubur ambaasaaddar keenyallee akka kabajamanii dhufanii bakka kanarratti argamanii mootummaa keenyarraa dura waan akkanaa keessatti argamanii yeroo duraati waan ta'eef, kanaafuu amma gurbaan keenyallee kuma dhufee jira. Hundaayyuu gurra haaseenuu akkuma afaan. Kiyyaan kana ka ammas deemu kana ka jaakketa gurraacha kana akkasitti. Inni bakka tana dhiise isin kaasanii nyaata isin harka kaa'anii inni ganaa dhufe isin harka irraa nyaata. Kun ammoo obbolummaa isin obboleessuu harka keessan irraa nyaatee obboleessa keessanii isin adha bakka haadha saniitii fi bakka abbaa sanii buutu adha bakka tana jiraattee haadha san irraa fi abbaa san irraa nyaatata. Kanaaf adha bakka haadha sanillee bakka abbaa sanillee kan isin waan ta'eef isin obboleeyyanii bakka obboleessa keessan kan dhabdanii isin isa buufattanii inni adharraa kaasee isin waliin obboleessaa harka keessa irraa nyaata. Akka safuutittuu harka namaa irraa nyaatuun namni sun wogaa bule jechuudha. Namni harka walii irraa nyaata ani balu harka isaa harka baluu irraa nyaadheera sun hin jirtiimi harka keessa irraa nyaatu jira. Nama kanaan nama ijaa wal laaltan, nama wal kabajitan, nama yoo karaa dhuftanillee sirna fedhe sirna barbaachisu waliin ta'uu dandeettan. Walirraa dheessu walirraa goruun hin jiru. Obboleessa keessanii akkasii waliin laattanii inni dhufee as ta'aa waa inni as ta'een kaaftanii ganaa keessa irraa nyaata. Hagana isin hin barbaachisee inni haa dhufuu nyaata jiraa buusa abdura garaatti kana. Nyaanni dura bu'aa. Inni haa dura dhufu. Warri sirna kana geggeessaa waan jiruuf namni biraa dhiisa. Mee namni biraa dhiisa, warri sirna geggeessaa hin jira. Namni biraallee irraa haa baratu. Akkasi dhiisaaf wal. Amma isaan sardoo qabateera, sardoo harkatti sardoo isa waliin dhufee garaacha kana jira. Sardoo isaa. Isa fida. Inni haa seenu. Dubartiin gara lamaan godhu gamanaan daadhii gamanaan qabattee asitti. Beeksisa isaa. Garasiin karaa banaa kan. Achillee karaa banaa fi nyaanni meere. Amma isa eessi nyaata buusaraa. Sardoo murtii. Kootu siisaa Biraanuu kootu. Kootu kan maal ulfaataa kootu. Maal naa kaa'e murtiin? Waan naa kaa'e amma isa itti haguugiftee sardoo qabachiiftee dhuuftee fiddee as ciibsitaa naa kaa'e. Amma adaa ajjeesaan harka dhiigaa, amma adaa battalaa ilma keetii obboleessa kiyya anatu balleesse, anatu bade, amma sardoon dhufe keessa keessanii kufe, sardoo kana narraa fuudhi naa kaasi jedhee murtiin naa kaa'e tana yaa'uufi siyya. Sidee haa yaa'u. Kiyyaa keetu kootta. Isinii kennee maarree warri mukaan irraa danaa'e marga irraa naa fuudhii lafaa onnaa kaasi. Onnaa kaasi. Amma sardoo irraa fuuta. Irraa kaasa marga irraa fuudha isa kaasa lafa. Ol ka'ii tootee iyyaan isaanii. Tana sanii. Harka ol kaasi ol kaasi. Harka ol kaasi. Amma harka isaati isin tee'atuma harka keessa irraa nyaata isin buusise. Isaanillee tee'atu. Anteen kuji baliis duuzawu. Nyaata harka isaaniitti buusisiise. Harka jaraatitti. Harka jaraa irraa nyaata inni. Xiqqooma xiqqoo godhi hin guddisiin. Xiqqoo xiqqoo. Sulchoo ta'uu qaba. Nama tokko chaa nyaata egaa. Sadii irraa yoo. Sadiin irraa yoo fuudhu. Afaan Ay bisikira lama. Bisikira lama. Warra sirna jageessaaru jira dhiisaa jira. Usaaga. Wayna. Dhiisaa jaarsi dubbii dubbataaru jira mi'a hojii kasaa. Jaarsi murtiin hin jirti qortii mataa hin jirti dhiisaa. Hayya si dabaladhu jaan. Dhiisaatti deemaa. እጃቸው ላይ ያባፉ ሰጥ Borode jirjiire bira. ሲሳይ ሲሳይ ሀጎዱ Uumee godhe. teessoo kenniifi teessisi. Ani dubbadhe inni afaan an dubbataa jiru dhaga'u dubbadhe warri afaan beekta itti himtanii dubbadhe caqasanirraa. Narraa baasan biifanii lufanidha isaan biifanii achumaan darban. Ani dubbadhe amma isa itti himtanii dubbadhe isaan obboleessa keetii itti himtaa dubbadhe akka isaan wal kabajuu qabdan jenneerraa ni dubbadhe akka isaan si kabajuu qabdan jenne kabajuu qabdan jenneerraa ni dubbadhe amma irraa kaasee isaaniif ati obboleeyyan dubbadhe akka obboleessa kaleessanitti akkasii waliin jiraadha isin kan sirna maraa sii kaa'e jedhiin akkana itti dubbadhe dubbadhe. መናገር የምፈልገውን ነገር አዳምጠኝ። ከዛሬ ጀምረህ አንተ የነሱ ወንድም ነህ። የሟች የሞተ ልጅ ወንድማችን ቦታ ተክተህ የምትቀመጠው እሱ አንተ ነህ። ለእነሱ ወንድሞች ናቸው። የእነሱ ወንድም ነህ፣ የስጋ ዘመድ ነህ። ከዛሬ ጀምረህ Kana hagana fudhu wal kabajjaa walirraa goraa warra kabajjaati isinii waan kana jechuun harka isaanii irraa nyaatteetta harka isaanii jechuun harka waliiti nyaatu jechuun wogaa atadha isaa walii wogaa butteetta wal kabajji walirraa goraa waan hamtuu walitti hin dalagina jedhiin. ዛሬ አንተ ከነሱ እጅ ላይ ነው የበላው። አብሮ የበላ ሰው ይከባበራል። አክብራቸው፣ ቦታ ስጣቸው። ለቅሷቸው ሲኖር ለቅሷቸውን ድረስ፣ ሰርጋቸው ሲኖር ሰርጋቸውን ድረስ፣ ሲቸገሩ እርዳቸው፣ ካጠገባቸው ቁም፣ ከነሱ አትለይ፣ የሚያስከፋቸውን ነገር አታድርግ። አንተ ቤተሰብ ነህ ካሁን በኋላ። Bakka ka isaanii dhaban san si buufneerra. እነሱ ራሳቸው ወንድማቸውን ባጡ ቦታ አንተን ነው ያስቀመጡት። ህዝብም አንተን ነው ያስቀመጠው። Ana kana dubbadhe dubbadhe. Maaree dubbanne amma daadhii buusii. Ana kana dubbadhe asiin karaa banaa fi jarri daadhii biisaa dhuftu namni hundinuu biifa. Asillee nu buusi asillee biifaa dhufta. Biifaatu abaa. ደንበ ከላይ ደንበ Karaa banaa kaa'e. Biifa. Hamtuu isinitti hin deebiin hedduu keessan akkana hambaa diinatti hin deebiin akkan jedhaan isin. Namni marti illee biifa. ቦታ dubartiin isin baya. Karaa banaa karaa banaa. Akkasii karaa dabarsan biifaa dabartee dubartiin aadaa. Achumaan gara. Thank you. Abbaa biyya kennaa. Murtii deemu nu seesi murtii deemu. Murtii deemu. Maaree isinii kenne. Muramte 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 muramte. Muramte muramte. Muramte. Kana geegessee jiraa fi muramte wanni hafe maarree gara nyaataa onnaa kaataa fi muramte. Na dubbisi na dubbisi. Dubbadhu. Ani dubbadhe. Amma waan tana geessee jira dubbadhe. Eega waan tana geesse sirni isaa asumatti dhumatte dubbadhe. Amma inni illee nama kenna dubbadhe. Amma eega bakka kana qophaa'ee haga deemne waan duraa deemame keessa irraa dubbannee fidnee dhumnee irraa dubbadhe. Nu waan hin jirre fakkeessuu fi mitillee ani dubbadhe. Namni kun dhugaan gosa tanallee ta'uu ani dubbadhe waan guyyaa adhaa qabdu keessa goromsa lama goromsa tokkoo fi korma qabdi mirgoo qabdi uwwimni lamaan suniif mirgoon dhaqee jira biyya deemamu jira ani dubbadhe wanti sunii waan sani asiillee uwwisan qabnu ani dubbadhe sini jiru mara amma asuma fidhee kana nyaata yoo deemine nyaataaf tapha biraa malee waan biraatiin deemnu sini fidhee lafaa kana waan uwwisaa warra uume uwwiftu uwwiftani ani dubbadhe guyyaan adhaa raada obsaa takkaa fi mirgoo tokko qabdi sun waan biyya ta'eera. Uwwifni lamaan illee dhaqeera. Akka asiitiif illee amma uwwisa ammallee hin qabnallee hin uwwifnallee. Tun haganatu jira uwwisa asitti uwwifamaa sagantaa sanii qoratu harkaa qabaa isinii ibsani. Tokko lammaffaa namni kuni nama adha lallabaa miti. Lallabaa miti labsa ilma haqaati. Kakaleessa bakka jirullee dhufee gumaa Arsii waliin fixatu. Bakka jiru sanitti illee. Kana durallee bakka jirullee dhufee Arsii waliin fixateera. Arsiin illee gamana yoo gosti jalaa kattee dhaqxee bakka jiru saniyyuu warra maallaqa irraa guurteera waliin fixatu. Eega biyya tana dhufanii nama waliin jiranii waan afaan wal dhaganiif badee bakkuma sanii bakka sanii hafe. Adha guyyaa tanatu as baase. Amma eega as baane waan tana irraa isin himuu barbaadu. Nama gosa Arsi sikkoo mantu gadaallee teennaan bula ajjeesu dhibba qaba. Ajjeesanillee dhibba qabaniif. Akkuma adha fixataa boodullee fixataniif. Dubbadh ka guutuu guduruutii dubbadh amma adaa ilmaa lallabaatii miti ka labsaatii dubbadh ilma kiyyaa ka sikkoo mandootii dubbadh amma guutuu kanarra isin himeeraa dubbadh amma ajjeesu dhibba qabaa dubbadh ajjeesan dhibba qabaniifi dubbadh amma adaa warra kan kee atillee as beettee barattaani dubbadh sikkoo mandoo as jiraa dubbadh akka sabaatittillee saba kanaani dubbadh sabnillee sabni martinuu as jiraani dubbadh gosaallee gofti ta'ee as jirti ani dubbadh beettee gosa ta'ee waliin bulta ani dubbadh. Amma booda nama duutii gashituu miti nama cidhaaf gammachuu waliin jiraatu rabbi isin haa taasisu ani dubbadhu. Karaa isin dhuftan kana nageenyi haa dhufu ani dubbadhu. Amma dubbadhe hagana sii kaayeraa dubbadhu. Amma qajeeltee gosa ta'ee waliin dubbattaa dubbadhe. Amma goftee jirtullee asi argitanii ilmi kunillee kana ani dubbadhe. Dhugaa isaallee takaleessa jirtullee tana ani dubbadhe. Ilma sikkoo mandooti jedhee sitti himeera ani dubbadhe. Ka guutuu guduruuti jedhee sitti himeera ani dubbadhe. Dhibba qabaa dhibba qabaniif jedhee isin himeera ani dubbadhe. Waan kana narraa fudhattaa. Ilmi Oromoo kabaate asi dhageetta sikkoo mando asi dhageetta dubbadhe dubbadhe. አሁን ላንተና ለቤተሰብ ነው የማብራራው። ሰምቷል። ከአሁን በኋላ ከቤተሰብ ጋር ተቀላቅለሃል። እዚህ ያላችሁ ሰዎች ከአሁን በኋላ ይሄ ልጅ ኦሮሞ ነው፣ በጎሳም አርሲ ነው፣ ከአርሲ ውስጥም ልዬ ነው። ይሄ በጡት ጠብቶ የገባ ወይም በእናት ወይም በአክስት በጉዲፈቻ የገባ ሳይሆን ኮርማ ነው። ትላንትም አብረን ጉማ ምንጨርስ፣ ነገም አብረን ጉማ ምንጨርስ፣ ዛሬም አብረን ጉማ ምንጨርስ። ስለዚህ አሁንም አንተ ቤተሰቦችን አውቀ ከቤተሰቦች ጋር ኑር። ይሄ ማለት ከሌላ ሰው ጋር አትኑር ማለት አይደለም። ያለውን ነገር ይሄ ነው፣ እውነታው ይሄ ነው። ቤተሰቦችን አክብረ ያለውን ነገር አብረን ኑር። የዚህ አይነት ነገር ዳግም ወደ አንተ እንዳይፈጸምብህ ፈጣሪን እየለመንክ በሰላም መኖር አለብህ። ከቤተሰብ ጋር ተስማምተህ መኖር አለብህ። እዚህ አካባቢ ያላችሁ ሰዎችም ይሄን እንድታውቁ ከዛሬ ጀምሮ ቢሞት 100 ከብት ነው፣ በ100 ከብት ነው የሚጨርሱት። ኦሮሞ ነው፣ አርሲ ነው። ቢገል በ100 ከብት ነው የሚጨርሱት። ኦሮሞ ነው፣ አርሲ ነው። ከአሁን በኋላ ጎሳው ልዬ ነው ከአርሲ ውስጥ። ዛሬ ያወጣነው ዛሬ የምንሰጠው ስም አይደለም። ዛሬ ጡት ተከፍቶ የገባ አይደለም። ከሰባት አባቱ ኦሮሞ ነው። ትላንትም ከትላንት ወዲያም ከኦሮሞ ጋር የጉማኑም ስርዓት የሰርጉንም ስርዓት ከቤተሰብ ጋር ሲጨርስ የነበረ ነው። ልዬ ነው የተወለደበትን ቦታ እስከነ ቤቱ እስከነ ቤተሰቡ የምናቅ ነው። ትላንት እዚህ መጥቶ በገንዘብ identity ውን ሽጦ አይደለም። በመሰረቱ ሰውን ማስታረቅ መልካም ስራ ነው። ማንም ይሁን ማንምን የሰውን ደም ማውጣት መልካም ነገር ነው። እሱ ግንባታም ይሁን ሀዲያም ይሁን የዚህ ልጅ ደም ማውጣት ይህን ሽማግሌ አላህ ጀዛውን ይክፈለው። እዚህ ነገር ሁሉ አሁን የብሔርን ለመቁጠር ሳይሆን ያለውን ነገር ለመናገር ነው። ትልቁ ነገር ማንም ይምጣ ማንም ይሁን የዚህ ልጅ ደም ወጥቷል። አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን። ትልቁ ነገር ያ ነው። ግን ያለው ነገር ይሄ ልጅ ኦሮሞ ነው። ከኦሮሞ አርሲ ነው። ከአርሲ የሲኮ መንዶ ልጅ ጎሳው ልዬ ነው። ይሄ ሀቅ ነው። አልሐምዱሊላህ ዛሬ ደርሰናል። በዚህ አጋጣሚ አንድ ነገር መናገር እንፈልግ ነው። ከዚህ በፊት ከኛ ቀድሞ የመጡ ሽማግሌዎች አሉ። ምናልባት በአጋጣሚ እነሱንም አስቀይመን በመሀል መተን ነበር እንደ ሽማግሌ እነሱን ለመግፋት ሳይሆን ያለውን ነገር በሰላም መንገድ እንዲሄድ አብረን ተባብረን ለመጨረስ ነበር ያንን ነገር ነው። ምናልባት እናስቀይማቸውም ስለምንችል ከልቤ በጣም sorry፣ ይቅርታ apologize ጠይቃችኋለሁ። ምክንያቱም ሁላችንም ስንሄድ የነበረው ለሰላም ለእርቅ ነው። አልሐምዱሊላህ ዛሬ እዚህ ቀን ላይ ደርሰናል። ምናልባት የነማሙሽን ቤተሰብ እና እኛ እንዴት እኛን ጠርቶ እንደገና እኛን አወጡ ብላችሁ ተቀይማችሁም ከሆነ እናንተንም በዚህ ህዝብ ስም ይቅርታ ጠይቃችኋለሁ። ይቅር በሏቸው። እነሱንም በጣም እናመሰግናችኋለን። I'm sorry apologize። ዳኝ እዚህ ጋር ሀሳብ ቢሰጡ ቆንጆ ነው። Amma waan goonu. Ayyee kanallee jaarsota gaafa duraan isin gayyee. Jaarsota gaafa duraa kun daanyi dhufanii turanitti Yaada qabaatu. Yaada. Isaan amma booda yaadaa irra buuna. Ammuma isaati. Amma ammoo taa'aa keessaallee buusatti deemaa taa'aa keessaallee yaadaa. Isiin godha. Ati nama ati haasii kadhatanii miti. Ebani dubbadhu gosa gosa irraa kenniif. Isaanii kennu. ዳኜ እስቲ ከመጀመሪያውኑ አንተ ከእኛ ጋር ስለነበር አጀሌ ሰላም እንደምን አላችሁ? አጀሌ እግዚአብሔር ይመስገን። ለዚህ ቀን ያበቃ እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን እና አሁን ለጠየቁኝ ጥያቄ መልስ እኔ መመለስ የምችለው እንደ ባህሉ የእኛም ባህል የእናንተም ባህል አንድ ነው። ምክንያቱም ውሃን ከውሃ መለያት ወተትን ከወተት መለያት የተለየ አይደለም። እኛና እናንተ ምንለው የወተት አንድ ወተት ሰዎች ነን። ወተትን መለያት አይችልም። ከበቆሎ ይለያል፣ ከቡና ይለያል። ግን ወተትን ለይቶ አይቻልም። ስለዚህ ይህን መናገር የምንችለው ለዛ አስተያየት እሱ ወጥቶ ከገባ በኋላ ነው። ባህል እንደዛ ነው። እሱን ወጥተው ከዛም በኋላ ነው ይህን አስተያየት የምንሰጠው ጊዜ ያለ መውሰድ። ምክንያቱም እሱ ወጥተው ይመለስና ይቀላቀል፣ ከዛም በኋላ እንናገራለን። እናመሰግናለን። አየህ አዎ አምባሳደር illee jechuun haasaa akka nu godhan isaanii ambaasaadar isaanii Mee murtiin haa kaanu achi. Kamaal Kamaal murtii mana nu seensa jiru achi hunda murtii mana nu seensa. Ayaa nu yaas. Kamaal Kamaal. Siisay Siisay qoraa walitti deebi'a qoraa walitti deebi'a qoraa walitti deebi'a Qora wal deebisi seensa. Maarree Kota. Amma aadaa waan uume ambaa irraa geessee daadhii biifee nyaata nyaachisee amma ajjeesaa waa isaa irraa baasee amma dammaan biifee isa of keessan kenne jirti ree amma maaltu jira? Isin muramtu harree isa of keessaa baaftaaf hin muramte inni ba'ee si'ay deebi'aaf hin muramte ati onnaa kaataatiif hin muramte bakka taa'anitti teessumatti wanni haasamu sinni silaa dhumatee jiraaf hin muramte isii onnaa kaataaf hin muramte nama haasawni jirullee achitti haasaa kenninaaf hin muramte kenni godhe. Kota Kota. kenne murtiin Eekin. atta ati jirti. Isin ofirraa cinaa kaaftee yaa dhufi jaarsa dhufe mana onnaa seensa taanaa kaaye. Amma isa ofirraa kaafta isaan kaayatta amma yaa teessuma yaa gaaddisa yaafta gaaddisa yaaftee waan kan kee ilaalattee abbaa dubbii qabullee achitti dubbifta amma gaaddisa yaa naa yaafta jedhee naa kaayee tanallee yaa'uu fi siya Yaa yaa. yaa sii jedhasa. Kootta. Kootta. Jirti ree amma. Ee jirti. Maaltu jira? Gara teessumaa gara gaaddisaa wayyaa. Amma yaani gaaddisa yaa'uu fi isaa bakka kennee isa ofirraa kaasu jira. Waan haa godhe haadha ta'e. Isa kaasa. Achi kaa baay'ee isa deebisiisa. Achi baasii baasa. በዚህ ጽነት ነው። Wattee Achuma bahee asaan deemu. Asuma akka dhufee bakka kaa'e. በእናንተ እንደዛ ነው እንዴ? ህጉ ወጥቶ መመለስ አለበት። ኦኬ ችግር የለውም። ሄደው ከሰዎቹ ጋር የሚቀላቀለው ወጥቶ ተመልሶ ነው። አሊያ ግን አይሆንም። ባህል እንደዛ ነው የሚሆነው። ችግር በጣም አሪፍ ባህል ነው። Amma gaaddisa haa yaa'u jedhani. Teessuma yaa'u. Gara barcuma yaa'u. Amma gara marcumaa gara mana seenuu deemna. አዎ ከእንግዲህ አርሲ ሆነሃል። ምንም አብፈታ ይባላል። እኔ አታውቅኝም አውቃለሁ። መፌ ልጅ ነኝ። Namni hin beekne illee haa baratu maamush ka arsii gale kana. Maamush kana eegana arsiidha. Arsii keessaa liyyuudha. Akkasi bara warri hin beekne illeen. ግባ ግባ። ሰላም አለይኩም። አቀመጥ Ifaa godhe isaa barsiisa. Ifaa godhe isaa barsiisa. Ifaan isaan qabsiifama amaan. Ifaan isaan qabsiifama. Ifaan manaa qabsiifamuu qaba. Kun qeerroo magaalaa Leettaadha. Qeerroo haqa qabdi. Qeerroo. Abbaan isaa. Baay'ee san diddeen argaan. Uummanni kun Sin barbaadu jira. Hello. Please, teessoo qabadhaa sagantaa qabnaa. Sagantaan namni isin keessummeessu waan jiruuf nama jira isin ta'a please keessummoonni. ቦታ ያዙ ፕሊዝ። እንግዶቻችን ቦታ ያዙ። አስተናጋጆች ስላሉ ሁላችሁም ቁጭ በሉ ፕሊዝ። አስተናጋጆች ስላሉ ወንበር ያዙ ፕሊዝ። Namni isin keessummeessu waan jiruuf teessoo qabadhaa please. Maal barbaadan isin? Teessuma qabadhaa. Keessummoonni isin keessummeessu waan jirtuuf teessuma Ati akkam feeta waayu? Ati qeerroo lami? Taa'ii kabajaa keetillee. Teessuma qabadhaa. Ijoolleen qeerroo waan jirtuuf lakkoofni taa'aa isin. Sirkaatti baasuuf. Alam buzi hore. Jazakallah. Keessi yaa badaa. Ali. Hin qaba wallaahi. Thank you.